Ashamar kafuni hurduftota chanali shimi man baga nagaran uftanu dikesanu baga nagazatan amas nageni kesan isinif haba yetu jecha guyar ragana hala yero biyeti tifi hala yero amma kesat yargamnu walkawati kesumatoko fidi fetinjira kesuman kenyi narratis misiensa party siyasati party mormitu jechura filan urrati hirmaachuudhaaf deemaa jiru namni kun mee haala yeroo irratti maal jedhu akkasuma haala biyya kana akkamitti ibsu ummata Itoophiyaa kana akkamitti ibsu paartiin isaanii immoo biyyi kun akka kana caala fooyya'aa ta'uu fi paartiin isaaniittis akka moo'atuuf jecha maal godhuuf murteessanii waan hedduu waliin gaafanna jechuudha nu waliin tura. Garasumattin isin dabarsaa keessummaan keenya maqaa isaanii wal isin barsiisnaa isaanumarraa barattu jechuudha. Tole ulfaadhu shimeemaan galatoomi eegaa jalqaba maqumarraa jalqabama maqaan kiyya mootummaa jedhama maqaan abbaa kiyya addunyaadha paartiin keenya maqaan isaa sabboonaadha. Paartii sabboonaa jedhama hanga ammaa namni Oromoo ta'ee hin beekne hin jiru. Egaa wal barree jirra. Amma gara gaafii keetitti seenuu hin dandeessa. Shimee miidiyaa keetii irratti illee na affeeruu keetiif galatoomi. Ilma sabaa jechuun akkana kunoo gaafa miidiyaa irraa dhiibbamnee sagalee dhabnee dhufne kanallee sagalee nu ta'uu keessaniif galatooma isiniin jenna. Tole ani dabarfadhe dubbadhu. Tole ulfaadha galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Obbo Mootummaa Addunyaa jalqaba irratti heeyyamamaa taatanii miidiyaa keenya irratti dhuftanii gaafi deebii nu isin wajjin taasisuu barbaanneef heeyyamamaa ta'uu keessaniif galatoomaa isiniin jenna maqaa miidiyaa keenyaa fi maqaa uummata bal'aadhaan uummata Oromootiin jechuun barbaada. Egaa gaafiin keenya inni jalqaba. Uummata Itoophiyaa kana akkamitti ibsitu mee akka paartiitii fi akka mataa keessaniitti akkamitti hubattanii gaafii jedhu isiniif dhiyeessuu barbaada. Uummanni Itoophiyaa kun mee akkamitti ibsama isiniif uummata akkamiiti kan jedhudha gaafiin jalqabaa gaafiin keenya jabaachatuma deema mee kana nuuf deebisa. Tole kaam gaafiin kee gaafii daansaadha waan magaafatamuu qabu na gaafatte. Uummata Itoophiyaa kana isin akka dhuunfaatti akkamitti hubattanii akka paartiitti akkamitti hubattanii gaafii jedhuu fi uummata Itoophiyaa jechuun jalqaba sirriitti hubatamu waan qabudha. Namni paartii ijaaree gurmuudhaan socho'u biyyaaf hojjechuudhaaf socho'u biyya san beekuun gadi fageenyaan hubachuun dirqama. Nuti Itoophiyaa akkitti hubanne uummata Itoophiyaa jechuun uummata dhadhaa gabaa baasee gurguratee zayitii bitatee galu. Uummata Itoophiyaa jechuun gama biraatiin immoo uummata dhadhaa fi muuzii walitti makee gurguru nama nyaachisu yeroo ammaa kanatti yoo miidiyaa ni hordoftan taate isinillee silaa nama miidiyaatiin uummata jeesoo koornisii hojjetamu girgiddaa manaa dibamu buddeena godhee nama nyaachisu uummata barbarree fi ashawaa walitti naqee cirracha walitti makee nama nyaachisu manni garaa jabaate jira. Uummata kanammoo hubannee jira. Gama biraatiin immoo uummanni akka jiru mana kiraa keessa jira. Uummanni kun hundumtuu konkolaataa bituu barbaadaa hubanne jechuudha. Uummata Itoophiyaa uummata akkamii akka ta'e hubanne. Uummanni sharrii baratee uummanni rakkinallee ni qaba. Rakkoon itti hammaannaan garaa walitti hammaatee uummata kana kan akkana godhe mootummoota duraaniiti hubannee jirra. Uummanni amma bosonatti kaachuu baay'isee sabni martuu xiqqooma jedhu bosonatti fiigaa jira. Bosonni baay'atee oradii hubachuun akkana hubannee jirra. Amma kana jechuudha uummata akkamitti hubattanii kan jedhuuf kunoo uummata hubannee jirra akkanatti hubannee
gafitti aanutti taruu hin dandeenya. Akkamitti hubatan kan jedhuuf akka paartittii fi akka dhuunfaa kootittiin siif deebise jechuudha shimee. Tole obbo mootummaa addunyaa maqaan keessanuu mootummaa addunyaa jedha. Gaafiin isin gaafadheef deebii bareeda naa kennitanii mee eegaa rakkina jira jettanii namni garaa walitti hammaatee jireenyi hammaannaan akkana ta'e jettanii kunis maddisaa mootummoota duraaniiti jettanii rakkoo kana furuudhaaf uummata bosonatti fiiguna akka bosonatti hin fiigne gochuudhaaf jireenya qaala'aa keessa jira jettanii kunoo mana kiraa keessa galaa namni martuu konkolaataa bituu barbaada jettanii erga barbaade maaltu bituu isa dhorgimee isin immoo paartiin keessan rakkina kana akkamitti furamee kanan isin gaafadhaa kun gaafii itti aanu gara gaafii birootiis ni dabarraa sa'aatii qusadhaatii nu deebisaamee jechumaaf. Tolekaa gaafiin kee bareeda gaafii bareeda deebistee na gaafatte waanuma ka'uu qabu na gaafatte amma eessaa jalqabna sitti fakkaate sirreessuu dooktar Abiy gaafa jalqaba gara aangoo kanaatti dhufu qabsoo nu taasifneen ifaajee keenyaan dhiiga keenyaan lafee keenyaan gaafa inni aangoo kanarra bahu ida'amuu jedhee jalqabe ida'amuu namni martii wal jalaa fuudhe wanti sun sirrii miti beektaa dogongora ida'amuu hin turre herregni inni sirrii hir'isuu ture. Amma nuti furmaata rakkoo mootummoonni duraanii biyya keenya keessatti tuulanii walitti xaxanii deeman kana hundaaf ida'ama osoo hin taane hir'isuudhaan sirreessina. Maaliif sitti fakkaate osoo bosonni biyya keenya keessatti kan dura jirurratti dabalamuu baatee Abiyyiin kun erga dhufee waan kan hojjechiisuu baatee namni bosonatti hin fiigu. Muka inni erga dhufee dhaabsise abdatee namni bosonatti fiiga har'a naannoo Tigraay ilaaluu dandeechaa, Amaara keessa ilaaluu dandeechaa, Oromiyaa keessa ilaaluu dandeessaa, Gumuus ilaaluu dandeessaa. Ganaadha ammallee ji'a dhufullee ji'a itti aanullee inuma itti fufaa kun. Kanaafuu osoo bosona hir'isaa deemanii namni gara itti deemuun qabu gara teessootti deemaa gara walqixxee magaalaa qixxee Finfinnee tol deemaa achi taa'ee mari'atee achitti hiika dubbii. Amma ofumaa balleessanii ofumaa iyyuun hin ta'u keenya hir'isuudha. Bakka namni itti baay'atee walxaxee bakka jireenyi itti hammaate hir'isu fakkeenyaaf namni tokko mana kiraa keessa gala yoo ta'e nama kanaaf waa sirreessuudhaaf ida'uun hin ta'u. Maal ida'u kiraa itti da'u moo maal itti da'u mana san kiraa irraa hir'isuu tokko. Nama konkolaataa bituu barbaade qaraxa irraa hir'isanii konkolaataa gatii inni danda'uun dhiyeessuu fi. Hir'isuutu nu baasaa hir'isuu qabannee dhufnee jechuudha. Kanatti aansee furmaanni maalii walumaa galatti kan jedhuu fi mootummaanni duraanii waan walitti xaxan hiikuudhaaf furmaanni maalii kan jedhuu fi furmaanni herreega kana Abiyyi herreega ta'uu beekee akkamitti akka herreegamu jalaa badee nummoo argannee jirra hir'isuudhaan herreegamaa icciitii kana caala yoo himne immoo namni irratti nu jalaa hojjeta waan ta'eef gaafii biraa osoo na gaafatte natti tola shimee. Tolekaa obbo mootummaa gaafii haala gaariidhaan na deebisaa jirtu amma sagantaan keenyallee gara xumuraatti dhiyaachaa jira. Gaafiin inni xumuraa gaafii lama jechuudha walitti aanseetiin isin gaafadhaa asumaan naa goolabduu jechuudha. Mee Itoophiyaa jechuun maal jechuudha? Hiikansaa Itoophiyaa jechi jedhu kun hiikansaa maalinni? Itti aansee immoo filannoo bara kana gaggeeffamu irratti hirmaachaa jirtu karaa nagaatiin qabsoofna jettanii karaa kana filattanii filannoo kana keessa jirtu ni moo'anna jettanii amantu kan jedhudha. Gaafii kana lamaan naa deebisa. Tole gaashimee gaafiin kee lamaanuu waanuma gaafatamuu qabuu fi waanuma sirriitti namni gadi fageenyaan beeku qabu. Itoophiyaa jechuun maal jechuudha? Itoophiyaa jechuun hiikansaa uummata fuulli isaanii gubataa uummata magaala kun uummatuma akka keenyaa aanumaa fi si'ii kana jechuudha. Ani faa sirriitti fuulli kiyya gubataadha. Itoophiyaa jechuun akkana jechi kun immoo jecha warra Giriikotaati. Afaan Hibruutiin gizee warra afaan Hibraayistiitti warra Hibruu kanatti hiikamu jechi Itoophiyaa jedhu kun kuush jechuudha hiikansaa beektaa
dubbiin tuni sirriitti hubatamuu qabdi. Waan tana addaan baafatanii wallaaluun waan nama hafutu jira, nama jechisiifti beekta. Lafti Itoophiyaa jettu tun lafa warra fuulli isaanii gubataa, lafa warra Kuush jechuudha malee akka amma ummanni muraasni namoonni itti hubatan kanaa miti kuni gaafii deebii barbaadu. Itoophiyaa jechuun Kuush jechuudha. Gaafii na gaafatteef Itoophiyaan afaan Giriikiti, Kuush jechuun immoo afaan Ibruuti. Jechuma kanneen lamaa fudhattee biyya Arabaa yoo deemte bar Habash jedhu. Habash jechuun nama fuulli gubataa jechuudha. Siigalee akkasii. Kuush jechuun Itoophiyaa jechuudha akkasii. Itti aansee filannoo bara kanaa silaa karaa nagaatiin dorgomna jettanii filannoo kanarratti hirmaattanii jirtu ni mo'anna jettanii abdattu jettee na gaafatte. Gaafiin kun baay'ee na mufachiise. Maal jechuudhaati? Gaafii akkanaa akkamitti ni mo'attu jechuun maal jechuudha? Hin mo'annu jennee dorgomnaa nuyi. Ati maal jechuu barbaaddeti? Sirrii miti gaafii kana sirreeffadhu. Yoo garaa kee keessa rakkoon jiraate yookiin yoo paartii beektaa gaafii akkanaa namni nama gaafatu warra paartii bilxiginnaa deeggaru kana, warra paartii kana deeggaru kana yoo akkasillee taate mirga keeti. Garuu akkasiin jedhamu sirreeffadhu siin jechuu fi ni moo'anna, sirriitti bareechinee moo'anna. Maalifi akkamitti moo'anna? Inni ifa jechuudha. Maquma keenya yoo laalte mootummaa addunyaa jedha. Mootummaa addunyaa taane mootummaa addunyaa namni jedhamu akkamitti mootummaa Itoophiyaa ta'uu dadhaba? Mootummaa Oromiyaa ta'uu dadhaba? Kana asiin hubachuu hin dandeessa. Haaluma moggaasa paartii keenyaa yoo laalte paartiin keenya Sabboonaa jedha. Saba keenyaan boonna. Paartii Sabboonaa jedhamu kan hin filanne maal filachuu hedamman? Maal ta'uu hedamman? Kanaaf ni mo'anna, shakkii tokkollee hin qabnu. Deebinee filannoo booda mootummaa taanee atis yoo iddoo kana jiraatte miidiyaa kanarratti kunoo kan hin gaafsan ni mo'anna siin jedhi bakkaan geenya jedheedhin intarvii sii godha ofii kiyyaa sii bilbilee shimee kanan siin jechuu barbaade. Tole kaa obbo mootummaa addunyaa akka yaaddan isiniif haa ta'u, isinis akkuma jettan mootummaa taatanii anis miidiyaa kanarratti deebi'ee isin affeeruudhaaf baay'een isiniif hawwa. Egaa mee amma gaafiiwwan isin gaafachaa ture hundumaaf deebii quubsaa naaf kennitanii baay'ee galatoomaan isiniin jedha, isiniin kabajaa. Maqaa hordoftoota kiyyaatii fi maqaa uummata Oromoo uummata bal'aati. Wanti hafee jettan yoo jiraate, wanti uummanni dhaga'uu qabaa, beekuu qabaa jettan yoo jiraate dabarfadhaan isiniin jedha. Garuma keessanittiin isin dabarsa qaba. Tole shimee, ergaan kiyyoowwan na hafe jedhu xumura irratti wanti na hafa jedhee dubbadhu yoo jiraate uummanni keenya paartii keenya filachuun dirqama. Dirqama paartii keenya filachuun yeroo rakkoon isinitti hammaate kanatti paartii keenyatu rakkoo kana isinii furuu danda'a. Paartii kana filachuun filannoo hin qabu kuni dirqama jechuun hin barbaadu. Ergaa nan dabarfachuu barbaadu kana. Kanaan alatti uummata kiyya galatoomfachuun barbaada. Sirriitti miidiyaa kanarratti taa'anii hanga xumuraatti nu dhaggeeffatanii jiru. Beektaa nu dhaggeeffatanii jiru nan beeka. Na jaalatu dhiisanii hin deemanii viidiyoo kana hanga xumuraatti akka laala nan beeka. Na jaalatu waan ta'eef. Kanaafuu galatoomaa filannoo booda mootummaa ta'een isin boonsaa rakkoo isinirratti idaamee baay'ate kan isinirraa fixaa jechuun hin barbaada. Isinirraa fixaa akka paartii keenyatti galatoomaa ulfaadha. Egaa kabajamtoota hordoftoota chaanaalii keenyaa, guyyaa har'aa kana keessummaan keenya obbo Mootummaa Addunyaa paartii Sabboonaarraa intarvii nu wajjin godhaniif, gaaffii deebii nu waliin taasisaniif galatoomaa jecha maqaa keessaniin galatoomfachaa. Viidiyoo birooti walitti deebina. Hangasiif nagaadhaan nuuf jiraadha. Bakkuma jirtanitti nageenyi keessan dachaa isiniif haa ta'uun isiniin jechuu barbaada. Galatoomaa baay'ee.